Kurulus Osman kutaan dhibbaa fi 92 guyyaa boruu ni jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota Ororii Kardii dhibba keedha. Egaa akkuma jalqaba irratti isinii kaafnee turre Kurulus Osman kutaan dhibbaa fi 92 guyyaa boruu ni jira jettanii gaafii kana namoota hedduudha gaafachaa jira. Eeyyin deebisaa keessan isiniif deebisuudhaaf dhufneeti jira. Jalqabuudhaan duratti viidiyoo kana like, share, copy link godhuu hin dagatinaadha. Comment irratti yaada qabdan nuuf barreessuu hin dagatinaa. Hiriyoota keessan hundaaf share godhaadha. Egaa gara gaafii keenyatti yommuu deebinu Kurulus Osman afaan Oromoodhaa kutaan dhibbaa fi 92 guyyaa boruu hin jiru. Eeyyengaa kanaaf odeeffannoo isaa bal'inaan argachuudhaaf YouTube channel Ororii Kardii dhibba kee jalatti xiinxala keenya kutaa dhibbaa fi 92 guyyaa boruu waan gallakkifnuuf hundi keessan achi jala seentanii daawwachuu ni dandeessanii. Ibsa isaatii wal qabatee illee waa hunda ni ibsina. Kanaaf gaa YouTube channel akkuma asirratti gartan maqaa Ororii Kardii dhibba kee jiru kanaan search godhuudhaan argachuu ni dandeessu. Seenaa maatii keenyatti dabalama. Nagayaan tura.